gabaa dhaqee jira. Waan inni jedhu argina wajjin laalla yeroo inni dhufu jechuudha. Har'a gabaa nuun nagaduu deeme akkanattan eegaa misaan hojjenne akkuma argitan akkuma sila argitanitti isinitti miira waan ta'eef. Maan namni akkanatti dibataa miti anis hundi dibadhama. Nageenyi Waaqayyo isinii haa baay'atu obboleewwan koo akkam jirtu fayyaa nagaa keessanii ani jira obboleettiin keessan isinii jira waganaa jiraattan jirtu fayyaa keessan akkam jirtu dhugaa dubbachuun meekaabiin kun bareedaa kana tokkise dhufaa jira naadaan walee ka'ee waan naan jiru beeku dhufu ani garuu kanattan eegaan jechuudha. Wayyoo alumaa kun wayya mona zimjera baye warri adisi like subscribe goda warri turtan like goda nada wada commenti na barresa wannen irratti jedhure soorsaarree kana kanatti birankee godhi akkana kanatti boochisi wayna jettan irra na barreessa ofirraa baati like tuqa mamaara kun hin jiru studio tola garraboda waan ni jedhu wajjaan hordofna kana babbareedee deegaa jira dhufuusi dhufaa jiranii dawwala rafa kaata moo silkiin inni ijaddoo ta'e adawwalu akka silkii fuudhe adawwalu moona haay wayye resource nuftee maani ma norka mate ma silkiin dawwala maan beektaa beesuusin silkiin dawwala arabi maal maratte maal maraat maal fitti batabatte maal batabatare siletti baddeemu maal taate nanti mana ada mama jilee nyaatamore baay'ee ma bidee nyaatam isaadha dhufteeni maanni kun hin jedhan afaan keetti maanni afaan koorare waana wayi deebisinaadha walmee maal taateeti maan nagaa qabdeetii noorati Rumah waan hojjettu dhabdee kana batan kaabe waan hojjettu dhabdee jechuun mucaa baachuun hojii miti obdi kadhuun hojii miti warra karaarraa warra finfinnee geejjiban dibatan maal dibatu warri finfinnee keessa maal kanatti dibatte maal hin dibadheree maal ta'e yaa rabbi na baate madda fi ofirraa kanneen maal deefii kan masaafti sanas kennuu laaladha jechuun annan bareeda dibadhee si masaafti kennuu laaladha abbootii yaadin jedhe moolidiyya haaya fikir maxxaashi masaafti naa kennuu nan tuttusha laa wofcoon na gadhee ni beekta achumaan babbareechate masaafti naa kennan laaladha saayiti sii kennaa sirba maasi aarsadee si maasi gash deefii ofirraa kennan deeti inni kadhu waay yaadin jedhe abbaa inni kadhuun jedhe maa naa wani wachuu baadhe Oi, mucaa bochiste kana batabbata. Fuudhi qabadhu amarre badhaan oole maal batabbata dilee nan didibadhe kanan bareeda de. Goottaa ko waan ta'e eenyu si lole goottaa ko. Eenyu si lole goottaa ko. Misaa nyaata mucaan baati misaa garuu irree waxii irreen hojjenne biddeen barbaree manyaa dudeem. Soorsa. Furaadhu ka. Ati kana batabbataati mucaan afaan banaasi. Maal batabbata? Moonno viidiyoo keessatti batabbataa jirta. Viidiyoon barreesseera viidiyoota jira masaaftii ilaalichaara. Maalatti bareedaa qome masaaftii kaa'ee meekaabbii ko. Masaaftii dhaabe kaameraa banee hin jiru. Maal ta'e soorsaan? Kaameeraas masaaftii soo keechee kana. Kaameraa banee hin jiru hin jedhe masaaftii silkii ilaalladhaa. Kan dhufee boo'e malee jira. Haa boo'uuba. Likkii si galchaa jiran. Masaaftii ilaallatanii dhammoo maal akkas godhu? Maal batabbatta kana ree? Akka ijji badu beektaati. Nama meeqa tannoo kana dibatee ijatti qoncoora jechuudha naannee ijji bade. Masaaftii ilaalladhaa ramee eessatti na bareedee mini ijji koo ilaalladhu akka bareeddatu. Waaw waan bareeda.
Eda sorsa dura yu number eda ture. Baay'ee bareedaa jirtaan. Mazaawti keetti na haasirraa gargaleen jira dha na laalmi akkasitti bareedaan jiru. Azir besi nungadha. Azir. Maraattuu addisii fakkaata. Laalmi ilkaan kolle akka bareedu rondi kana dibadhu. Ilkaanis man dibatin. Akka bareedu argite laalmi wayyuu kun anamoo. Mazaawti keetti jina laali sorsa dhugaaran biyya jira la. Wayyuu. Kana kun laali akka bareedu. Mana makeup deemee har'a makeup dibadhe akkanarraa bareedu tokko ergan dhaladhee dhugaa cilaatti kana cilaatti jira makeup immoo baay'ee hin binne naarii malee jechuun soorsa viidiyoo tokko ittiin hojjennu kaameraa banu viidiyoo tokko ittiin hojjennu. Kana bareedaa kana immoo viidiyoo ittiin hojjetu. Maara koo kama bareedu yeroo bareedan malee hin ta'u. Maaloo deemtee hin dibetti nala baatu. Nana rabsiin ka. Jechuun albaa barbaade hin ta'e. Nana rabsiin hin jedhe dammoo kaameraa banee jinaasuuf na deenu sodaadhee dhiise. Maaloo deessee ogeetti nama rabsaa yaasbaa. Nama miti birrii meeqaan bitee diddibataa oolu. Ani ilaali sittimu. Maalatti himtaa waan dibadhu. Sittimu. Hulatanya waan akkanaa kana. Maftii koo miti waan barbaade diddibachuudhaaf. Maftii kee waan barbaade dhaqi mangistii gaafadhu. Inde na dhukkubnaan siruma nama caccabdoo hin seetee. Kanaaf caccaboo ta'uu baatte ija keetti diddibattee. Bagan dibadhe. Darbachuufi. Ija. Bagan dibadhe maal si gashi. Laal mucaa kana lafa godhee akkas hin tafatta. Ara bormoo waan biraan bitee dibadha maaltu si gashi kun. Namni maaliif diddibata asitti maal dibata namni as keessatti hundi dibatanii bara akkana godhanii laal akkana godhanii as keessatti dibatan akkanatti. Laal madaamiin koo akkana goote as keessatti dibatte si gee. Atis maaltu si hafee? Maarraan isii kan duubarraan akkatti dibadde maarree hundi dibadde maal si gashema. Bareeda miti soorsorba. Baay'ee sirraa bareeda. Anuma fakkaata. Waaw mashaallah. Soorsa. Irraan bareedu. Tiinaan jedhaayi. Viidiyoon sirratti bane dhufaa jira soorsa wanni jedhu laallaan jedhee dhufaa jira wanni jedhu hordomaa jedhee ture viidiyoon sirratti bane asadi sidun gadhaaf asadi sittin badu dhiigaas qabadhu asadi sittin badu laal warri dhiiga isaa dhiiga dibatan dhirsaafniitiin yeroo viidiyoo raabanii hidhiin isaanii wal fakkaata yeroo baay'ee. Waa si gashuun qabu. Hidhii isa tuutee. Waa si gashuun qabu wanna nama. Atarkaadha bageetti. Ganaa jedhi. Atarkaadha bageetti cilee dibatte. Cilee miti koo buna dibadde. Buna. Buna galee bite. Maa galee bitte reeba. Galee bittee kaayee dhundee sana dibadde. Kondoo barbaadde maashinii keessa. Itti taphadhu maarree silaan xaaree fida. Fiddire. Ati mana taa'etti cilee goota sirmatti taphatta. Buna 900 narraan bareedu dhugaa rabbi narraa bareedu soorsa toon iskiriptoo bitee dibadde maadde harsaasi bitee dibadde narraan bareedu jilaale masa weeshi kaamera ketta bulaan allee duraan hin argitu seen banee kaa'e akkami moonii ta'uu narraan bareedu asee laqee dimbadoo seen argan jaannaa bate itti mee taa'e maanu karaamo asee dabii dhiigoota dabasana Jana panen. Nama zere ulfuna kee gaddu soorsa. Ena hojjet. Mucaa dugda isaa qabi. Azerish. Amma azer. La hidhiike. La ani bee maraattu fakka maaloo ani nama biraati waanuma dhugaa waaqayyo. Ani urga diddi baddera wallaalaara. Soorsa anuma azerish. Dabas qabi. Dabidi. Hidhiike. Elaas qabi dabi. Daa soorsa salphatu. Elaaf kabachi dhugaa waaqayyo. Si dha'uudha keela. Dhugaa rabbiif kabachi. Tigisti dha'uudha. Dhugaa rabbiif kabachi. Dhugaa si dha'uudha. Ani ishee laalla. Mucaa dhadhide. Karaan kun dhukkubame asirri rakkattala. Eesha asirri rakkadhu itti kaameraa dadhaabaa dhugaa. Gajjadha. La gadi jedhi dhiigee natti qabi. As qabi dhiigee. Ela soorsan miidhamta. Ani siddi as qabi dhugaa rabbii. Tii wayyuu.
Ari amman man raga shadde mas raga shane re nart. Ina arta ide bite. Mal surajura na bana bedera. Kabam dere. Lugar pe chuna ra bare dure ande narte na rugutta se atere na ruguchu ade na rugutta. Ja kana sabde mucha kon totte ne gidedi. Jan masa bosik. Sila gudain ke jira. Kana funa ra bare dure. La way make up mashallah na jadi sort. Na jadra. Dafi. Ya borummo kan ampera ko risi. Borummo man di badde berkalamin di badde sika. Idi biara te berkalamin di badde sika. Ordo sota kenya sinjalanna itu mantik ko fata jada. Ina ramo na ra kudamo na ra kudu jade le di badde ege. Chasaru kuta. Chana rudora bde. Nambari ani bezo of that. Lugawa kasorto viko fitu bakada njura. Karu boda huna rawre da biti di bachu. Make Wallahi la marre. Lugawa ka dugar badu sorto to kana di badde mbaredu. Ya adre mali. Sare ma wati rudde ba bakada. Alna sort. Mar bakada. Nari kaya ar singkol fisivne. Jachun singkol siwa yure. Siwa yu. Aisi kuna gol pesi. Oko. Kanafu narra bare da moyero brante narra bare di bechura. Ro berat de akkate wanta ka farate boten. Mas ko chena de badano kana mura bite. Sinan jallanna bakka naganga fature. Mo naga sina gafat. Wayo anor daftani vedu kala to man.